أنا ما يقهرنا إلا الشخص يقول السوداني كسول. يا حبيبي السوداني يعيش في الصحراء مثل الزواحف والله، ويتحمل درجة الحرارة 60.1%، وإذا سخن يشتغل مثل الديزل. كيف حالك؟ يا جماعة الخير، أنا مستعد أسامح كل البشر إلا شخص واحد فقط والله، الشخص اللي كان يخلينا أشيل كيس دقيق أبو 60 كيلو وأنا صغير، ويقول لي بس تكبر أزوجك بنتي، وأنا أصدق وأسوي نفسي سبايدر مان. ولما Rabbi guddaa kadhannaa isa waliin nu ga'e annan gabroonni rabbi raafte bahe. Mumarraayyuu kai garuu jikii yana deem kai. Isa tokko mee waa isin gaafadha. Dafina gaafadhu, maal na gaafachuu hodhu? Ijoollee meeqa qabdu isin? Maatii 3 qofa qabu. Dhiirri meeqa dubartiin meeqa? 1 dhiira 2 durba. Ayyee bareeda. Maal kana abbaa daraartu gaafadhu dhanis erga immoo ati hojii kan keetiif deemta. Ayi waan biraati miti, halkalkayyoo adda bulee nama wajjin bule na hiisiisa. Na hiisiisa jaartii tiyyaa dadhabu bira soqadhu bira galuu argatte. Iddoo mucaan bulu na bulchinaa bakka dubartiin bultu na bulchaa. Dubartii bira si bulchinaa yoodha. Biyyan saalfatu dubartii bira na bulchaadha. Kottu gurbaan irra baasa kana maraattu nama hojii jettee na fidda. Kottu bayi. Kai bayi boo fayyaan qabdu akka leettaati. Maal hojii deemta jaatta. Illee akkanatti sirraa ba'a. Oshaasha bayi gibbii kiyyaa bayi. Isinirraa ba'a homaa rakkoon qabu. Doma beekadhu lala amalli abbaa kan keetiin ulfaata doma sun ulfaata sun abbaa kan kee maraattuudha. Fayyaan qabu na agartu akka itti lolu inni fayyaa qabu. Deem bayi gibbii kiyyaa gurbaa. Horranayee. Yee. Akkami nagaa jirtanii? Nagaa jirta. Madaala ganama deessu. Sareen tokko balbala kanaaf hoo jira? Hin jira. Ijoollee ilaala hin jirtu seen. Sunillee na dabe. Sareen hin jiru akkami nagaa? Hin jiru seen nagaa jirta. Akkami? Olillee maal ol kaane. Akkam jirta? Akkami nagaa qabda? Nagaa qabda. Jirta. Akkami nagaa? Nagaa goolte. Wayii dugda kana dhoqqee wayii haraa oole. Ee rabbi. Kakalee sanatti qaaxxisanii dhufte. Ee sabara kanatti mee ilmi kiyya sun badaadha ilmi kiyya. Ani ganama ijoolleen bara kana namaan dhageettu hin beekta. As keessa jira mee qoy. Mee na dhaga'i kaadhatii harka nagaatiin illee si qabe. Ilaali bada gurbaa san gurbaa galaa jiru san. Mee ima addaati kun ima addaati. Akkam godhan kana? Ani beeka badaa Mee kan achaaji guutii buna dhunna. Ganama abbaa ganama tokkollee ganama bahe. As deebisaa isaan argine. Anillee ijoolleen takka timirti immoo bada maali jette kaatee tarte. Ijoolleen takkatti as deebisaa isiin argine. Bada timirti beeti boonimmoo bada maali iskuuli jedhanii taran. Ganama tiyya ati waa takkatti nagarree intalli tiyya takka ol kaleessaatii wayiin galte. Mana keessa illee deemtu. Tiimtu eera deena jalaa maraatti. Adaasi birallee hin jira tiyya takka illee akkasitti kunoo ganama. Yaa Rabbi bara maraata keessaa na hambisi yaa Rabbi galgala na tolchi jedha. Ani galgala na tolchi jedha. Muyyatti mana illee narti. Mana tana gintalo. Mana jetti mana. Muyyatti xuwwee sannaa dhiqimee abbeetii waa godha xuwwee keessatti. Ijoo maalumatu dhufe mee eessaa fuudhanii galaniidha? Yaa Rabbi galgala na tolchi. Yaa Rabbi galgala situ nama tolchaa na tolchi galgala na tolchi. Waan Maa maal aannanii isaanii lole? Waati yoo na jalaa hoota ijoolleen nama dhageetti kunoo. Anuusi maaluma jedha yooma isiin dhuftee jedhee. Kakiyyaa boru ganama illee otti naa guutte ani boruma ganama deema. Gubbaan hadha gala jedhani. Boru ganama hoolaa qalmaa ho'iillee qopheeffadhe soddaa bindilimsi. Hin dandeettaa bada haadhatii. Maal goona ree dhadhaa ho'iillee bitadhe dhadhaa qara qabu qorii tokkocha ammallee qorii tokkocha. Adduma tee deemtaa ree maanatti nimisi faana deema. Silaa mana faana deemtaa ta'e ijoolleen usii dhagaan jirtu ganame akka taate. Ati dhiisi ganame illee. Gurbaa tokko jedha. Ina faffadhaa iyyuu bunni kun afaan na gube. Obboleessaa waltumani. Sootuma dhugi taa'ime. Maal dhugan jarjaraa kana warra haadha barii keessaa dhaqee fuudha. Dhaqqabu. Nama baay'ee himadhe. Fe'aan deema ama fe'a. Fe'aan deema. Fe'aan deema amma makiina sanillee yaabbadhu na lolloojjeessa. Amma deema lafti illee naan marti namni illee waca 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 akka awwaala kan olii ol guure. Eessa biyyi jette sila? Beeyyee baale jedhanii baale hasaasuma katama jedhan. Ani kana waa dhaqee beekaa. Yaa Rabbi muyyattiin biyyumaa baate muyya. Biyyuma arabaa kan jirtu isheen wajjumaan galaarani. Mucaa arabu manatsaa jedhan san fakkaata araballee waa argeen. Mucaa kun muluu diimaa. Teellee maashaallah maalisiinu qara arabaa yoo tana faranjii taate. Homaan jettu isheenilleen. Homaan jedhan alhamdulillah. Miilsa barana kana naan guuttuu reetem. Haadha isaanii na jala hodhe. Haadha ganameetiyyaa kun bunaayyuu doomaa dhugaa jira. Mina dhiise mataa nuna dhukkube. Amma tiyyaayyuu dhiisetumaan odoo kira moo'itu argee fudhadhe yoo bada gurbaan achi Barri kiraan jirtu bara kiraan jedhe. Kiyya tokko ka bara ka ilmi kiyya naa fuudhe dhageette. Haala keessatti gurguratee achumaan cala jedhe. Siif qayya qaxare. Shaashamannee naa fuudhe ilmi kiyya yoo sani. Achumaan yoo akkasitti ta'e. Ani maaliif beeka? Ani maaliif beeka? Ani maal yoona akka dhibee ijoollee tanarra odoo bada horii kanaa jissee gurguree bada katamaa jedha sani galee bada bijiini jedha sana laale gubadhe maal maali addunyaa kanarra ani Ati jira. cadhi ijoollee sanuyyuu qabda tatibileerjii jedhan sii bittuyyuu. Televizyiinii manaa bitti. Televizyiinii koo afaanii gadi jedhe. Galee gaddaati mucattiin kiyya takka mana keessa ta'e. Anuma mo'attee hadhaa hin maraattee wanta Dhugi mee buna. Bara kufaa keessa Buna kana dhugee doomuma kana. ganama beektaa Doomuma jarjaree muddame. Ganama dhoqqee ho'iillee haradhee kuusaa ho'iillee baxxeeffadhee otuma jidduu kana deemu bada. Abbaan ebaluu illee qixxaa naa godhi naan jedhee. Ani xuwwee mooyitii waa kurkur godhee fi ijoollee illee sanuu harkaa saamti. Akkasi kun akkas odoo dhaabadhoolee reefi tana dhoqqee baxxeeffadhee horii yaafadhee waatilee xiyyiin illee yaafadhee. Ani dadhabee kaleessa aduu keessa horii tokko faana deemaa olii ganamni illee horii mana keessatti illee akkas dhiisi badaa. Horisiitutu saaree. Maal godhanii ijoolleen nama dhageettu? Ati gizee hundaa ta'e. Qamadii otuu facaasnu dhukaasni nutti baname. Dhukaasii sagalee 8 qabu nutti baname. 8 keessaa 9 asiin hadhee asiin harca'ee namoonni nu biraa baay'ee du'e. Nu biraa baay'ee du'e. Anis Jabaadhaa jabaadhaa natti haasaa. Ishi du'eera anis sana booda reeffa keenya gara hospitaalaatti geessanii. Hospitaala erga geessanii booda kutaa reeffaa geessanii nama rammaranii. Nama rammaranii sana booda duuteetta naan jedhan. Duuteetta isiniin jedhani? Namoota 6 turre. Namoota 5tu du'e. 5tu du'e sinumaa wajjin jechuudha. Ana wajjin 5. Eesha achii hospitaalatti yeroo isin geessanii mee maaltu ta'e hospitaalatti waan iddoo sanatti ta'e maal yaadattu? Ol seenuu koo na yaadadha. Ol seenuu koo na yaadadha. Nu biraati akkas mucaa tokkotu baay'ee dhukkubsattee dhufte. Deemsa irra turte mucaa tokko nu biraa. Mucaan achii dhalachuuf ana siiduun tokko ta'e. Achii booda baay'ee waaqayyo carraan kun jedhee. Akkasitti kutaa reeffaadhaan na fuudhanii deemanii du'aa koo. Achi baatanii baqattanii dhuftan jechuudha. Baqadheen bee. Mee namoota isin biraa du'an sun akkam ta'a warra hafan immoo? Tokko miillatti irraa cite, tokko harkatti irraa cite, tokko asii kanatti buqqaasanii achi buutee achi kaaniif as kaan isaanii agarreeni. Baay'ee nama gaddisiisa. Amma qe'ee keessan qabeenya keessan hundumaa gattanii dhuftan isin? Saamameera hin jiru. Jiru saamamaadha. Mee amma walumaa gala nama meeqa du'eere isinii wajjin? Dhaba 6, dhaba 6. 6 keessan du'e jechuudha. Hin jiru. Baqadhee dhufee bare. Du'aamti keessa. Fincaawwee heddii silaa naquuf maaloo dhaqeen fincaa'e dhufa. Fincaan kana irraa asii gadi buute akkasitti. Mangadaasa kana. Mangadaasa kanarraa gadi buute. Beekaa sammuu dhaqeen. Siin ilaala. Asa taa'u qoy. Deebi deebi. Kot eessa deemaa jirta? Maayini kokkee kee qabanii baada siitti maayini eessa dhaqa mana fincaa'uun dhaqa Eessaa baatu geessitti girftan? Gadi gulufi maayini hiriyaa kee dhaa laallachaa haasa'e mucaa xinnoo. Maal barbaadde? Fincaanii fincaa'a. Dhangala'aa moo jajjaboo fayyadamte? Maanni. Yoo dhangala'aa ta'e qarshii 5dha, yoo jajjaboo ta'e qarshii 12 isaa olitti fayyadamte qarshii 15. Fincaa'aa ofiisi birrii kaafadheen fincaa'aa. Maal godaa keessatti immoo maaltu na argan galli xoofadheen jira yoon fincaa'e immoo. Eessaa dhuftee ati? Maanni eessaa dhuftee? Eessiyyuu biyya koodha eessiyyuu. Maanni eessaa dhufteen gaaffii qaba moo? Anaan nan Baali boo. Dubbisa jira nan gubinnaan. Bannee waaqa koo baratti firfeeriin birriidhaan nagadamu baratti manni fincaanii birriidhaan maali isin yooma waaqayyoon saalfattanii maali? Maali waaqayyo maal isiniin jedha maal? Maaf Maaf dhumna maal godaa dhufne maaliif dhumna maal? Achuma deemaa kasamma. Maal godaa maali toona kosorru wayi jala lixee yoon fincaanoo? Seeraan si gaafachiisa hin dubbisne jechuudha. Maal jechuudha maaf seeraan na gaafachiisa maal? Magaalaa kana haaraadha. Maanni magaalaan maanni eessa yoon naqe yoo anaan magaalaan naaf haaraa mini kan koo akka kan kootitti keessa jiraadha malee addaggee baadibboo. Tolan koote miti. Akkam anaan akkam garaa hodhamaanaan uleedhaan na qabdate akkamitteen ani garaan koo maal akkan ta'e beektaa ammati. Isayyuun dubbatti qarshiidhaan isayyuu. Waa qarshii minati ati tuutee akka kanatti na gaafatame imaama dhaabbadhaa birriidhaan finceessisna birriidhaan teessisna isa ta'amusii jetta malee garaa madaa akkamitti uleedhaan ani maal akkan ta'e dhufe beektaa ammatti. Waan barbaade sila warri qalloo kun kan biyya kanaa baattan deemte. Miti dhiisi mucaa xilaa mucaa nana dhiisi tirfii hin dubbaatiin tirfii sii galaa yoo walii galatee akkasuma walii galuu dandeenya. Ani yaada kee mormaan jira inni sirriidha. Amma tokko kanuma irratti tollolee bakkee keessa dhaabbate akkasi dhaabbate fincaayyuu. Ankalee aansan amman waan badee wayii ta'e sitti fakkaatiin. Ammati yoon fayyadamte ta'e fayyadami. Annan fayyadamuu mini ituu kana ila. Qarshii kee kennadhuu fayyadami. Ani si jeejaan jira ammati dhiisi maali nan arrabsiin. Wayyaa koo wayyaan kaba jedha. Wayyaan kaba jedha nan arrabsiin ishii ganaa guddattati ganaa waan baay'ee si eeggataatti. Ituu miti ituu kan akka kee jiraateeti bakkee keessatti fincaa'an deeman katamaan dhimma ajooftuuf hin qabdu. Warra akka harree dhaabbate karaa irratti fincaa'aa deemudha kan godhe sanaas nu gubee. Natti lallabuu mana gubuu dhufteetti.